Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetirbaandii 19 kiiloo heerzii 15,420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9tti afaan Oromootiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya, nagaan keenya kabajaaf ulfina bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Akkuma yeroo kaanii sagantaa keenya har'a keessatti qophiilee qabannee dhiyaannee wal duraa duubaan isin beeksisna. Jalqaba oduutu dhiyaata. Oduutti aansee ammoo du'aan boqochuu miseensa buleessaa ABO Jaalqannoo Shiboo irratti ijoo dubbii ABOtu keessummeessama. Mootummaan naannoo Oromiyaa tibbana fedhaaf gaaffii uummataan ala yookaan osoo uummata mariisisee yaada uummataa hin keessummeessin caaseffama magaalotaaf onootaa jechuun bulchiinsa duraan ture wal jala dabarsuu labse. Kana hordofee diddaaf mormii cimaan uummatarraa ka'ee jira. Kanaanis lubbuun namaa darbeera. Keessumaa godinoota Baalee, Gujiif Boorana keessatti mormii cimaatu keessummeessamaa jira. Gujii irraa nama dubbisnee qabna. Xumuratti isinii dhiyeessina. Jalqabaa hanga dhumaa nu faana turaa isiniin jecha oduudhaaf gama Jaal Waaqoo Nooleettan isin ceesisa. Irra deebi'uudhaan ashamaa, akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu qabannee dhiyaanne irraa oduu har'aa kan isin dhageessisu aan Waaqoon Oleeti. Waraanni murna biltsiginnaa giddugala Oromiyaa godina Shawaa Bahaa Ona Booseet gandoota uummataa irra deemuun qabeenya uummataa saamuu fi loon uummataa qalachuu fi uummata rasaasaan rukutaa jiraachuu maddeen gabaasan. Odeessi maddeen irraa ba'u akka addeessutti, waraanni murna PP saamichaa fi badii balleessaa uummata nagaa irratti raawwataa jiraniin ganda Qaawwaa Hara Mirqaansaa jedhamu keessatti re'oota qonnaan bulaa obbo Qaasim Kennoo baay'inni 37 ta'an guyyaa tokko keessatti qalatanii fixan. Ganduma kana keessatti qotiyyoo cimdii tokko kan qonnaan bulaa obbo Amaan Roobaa Abbiyyoo jedhamus qalatan. Achuma ganda ollaa ganda Boosee Dachee iddoo Digaluu jedhamutti namoota 9 kan waraana miliquu fiigan duubaan rasaasaan rukutuun ajjeesan. Kana malees waraanni murna PP ganduma kana keessatti dubartootaan abbaan manaa keessan eessa jira jechuun hundumaa walitti qabanii kaambii tokkoffaa jedhamutti horii fi dubartoota ijoollee dabalatee hundumaa bakka tokkotti godaansisaniiru jedhu maddeen sagalee bilisummaa Oromoof yaada kennan. Uummata Booranaa fi Gujiitti beelaa fi hongeedhaan miidhame dhaqqabuuf gargaarsi biyya keessaa fi biyyoota alaatti taasifamu itti fufee jira. Deeggarsi uummataa beelaan hubame dhaqqabsiisuuf biyya keessaa fi biyyoota alaatti namoonni dhuunfaa fi jaarmiyaaleedhaan taasifamu jabaatee itti fufee jira. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa Bitootessa 4 2023 Waldaan Gargaarsa Oromoo Oromo Relief Association Oraan sagantaa marii birmannaa lammii jedhuun toora zoomii irratti qopheesseen lammiilee beelaan hubamaniif mallaqa gargaarsa walitti qabuun beekamee jira. Qophii kanarratti seenaa fi hojiilee waldaa wal gargaarsa Oromoo hojjetee fi ammas hojjetaa jiru karaa bakka bu'oota jaarmichaa kan dhiyaate yoo ta'u, hirmaattonnis sochii Ooraan uummata beelaa fi hongeen miidhame dhaqqabuuf taasisaa jiru milkeessuuf gumaacha mallaqaa taasisanii jiru. Namoonni sagantaa kanarratti mallaqa gumaachan dhuunfaa fi kallattii adda addaatiin tana duras gargaarsa taasisaa turuu himanii, kan karaa Ooraa taasisaa jiran kun muraasa, biroof irra deebiin kan gumaachanis ta'uu lammiileen isaanii rakkoo hamtuu jalaa baasuuf itti fufiinsaan akka deeggaranis dubbatan. Addi Bilisummaa Oromoo ABO'n karaa Waldaa Gargaarsa Oromoo uummata beelaan hubameef qarshii 100,000 kan gumaache yoo ta'u, hoogganoonni fi qondaalonni Adda Bilisummaa Oromoo qajeelcha poolisii Burraayyuutti murtii cubbuutiin waggaa 3 oliif dararamaa jiranis mallaqa firootaa fi maatiin erganiif irraa tibbana qarshii 10,450 uummata Oromoo Booranaa hongee fi beelaan miidhamaa jiraniif gumaacha taasisan. Gumaachi kunis karaa Waldaa Gargaarsa Oromoo Oromo Relief Association Ooraan galii taasisaniiru. Hoogganoonni fi qondaalonni Adda Bilisummaa Oromoo mana hidhaa qajeelcha poolisii magaalaa Burraayyuutti argaman kunneen Jaal Mikaa'el Booran, Jaal Abdii Raggaasaa, Jaal Kenneesaa Ayyaanaa, Jaal Lammii Beenyaa, Jaal Daawit Abdataa, Jaal Gadaa Gabbisaa, Jaal Dooktor Gadaa Oljirraati. Uummata beelaa fi hongeen hubame dhaqqabu sochiin taasifamu kun hawaasa Oromoo biyyoota alaatti argamanis geggeeffamuun kan itti fufes haa ta'u, Ameerikaan naannawa Siyaatilii fi Kanaadaatti sagantaan galii walitti qabuu geggeeffamaa jiraachuu odeessi arganne ifa godha. Haaluma wal fakkaatuun lammiileen Oromoo biyya Saudi Arabiyaa jiraatan lammiilee Oromoo kaaba Oromiyaa godina Wallootti sababa weerara finxaaleeyyii Amaaraatiin miidhamanii fi qeerraa buqqaaniif gargaarsa taasisaniiru. Gargaarsa taasisan kanaanis qarshii 603,000 walitti sassaaban kanaanis karaa koree gargaarsa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatiin qophaa'een kan ergan yoo ta'u, kana malees hawaasa Oromoo Booranaa fi Gujiitti beelaan hubameef marsaa lammaffaaf mallaqa walitti sassaabaa akka jiran beeksisan. Kun kanaan osoo jiru hangafichi jaarmiyaa Oromoo Waldaa Maccaa fi Tuulamaa sagantaa galii walitti sassaabuu Bitootessa 5 2023 galma giddugala aadaa Oromootti geggeessu saganteeffatee ture. Guyyaa har'aa bakka namoonni hedduun argamanitti kan geggeeffate yoo ta'u, qophicha irrattis namoonni biyya keessaa fi biyyoota alaa adda addaatti waamicha Waldaa Maccaa fi Tuulamaaf deebisaa laachuun hawaasa beelaa fi hongeen miidhameef gargaarsa taasisuu gabaasan arganne ni hubachiisa. Gargaarsi uummata beelaan hubameef taasifamaa jiru kun abbootii qabeenyaa, namoota bebeekamoo, jaarmiyootaa fi namoota dhuunfaadhaan taasifamu ammallee itti fufuun qarshiin miliyoonaan lakkaa'amu walitti qabamu odeessi marsaalee hawaasaa irratti bahaa jiru ni mul'isa. Murni biltsiginnaa hongee fi beela Oromiyaa keessaa dhoksuun yakka raawwataa ture kan jedhan maddeen, yeroo ammaa ammoo mallaqa lammiilee beelaaniitiin gargaarsa funaanee uummataan dhaqqabuu didee of bira tursiisuun yakka dachaa raawwataa jira jechuun komatan. Gargaarsi kun daddaffiin uummata lubbuun haala yaaddessaa keessa jiru akka dhaqqabuuf shirri gartuu faashistii aangorra jiru xaxamaa jiru danqaa'umus hammaa fi haala danda'ameen lubbuu lammiilee baraaruuf sochiin taasifamaa jiru itti fufee jira. Keessumaa birmannaan lammiileen Oromoo roga hundaarraa taasisaa jiran akkaan boonsaa fi kan firaaf abdii guddaa diina sabichaan kan naasisee fi mataa gadi cabseedha jedhameera. Tibba darbe onoota, godinootaa fi magaalota Oromiyaa keessaa maqaa guddina misoomaa fi hunda galeessa jedhuun murni PP wal jala daddabarsuun wal qabatee mormiin uummataa biltsiginnaa muddachuutu barame. Akka kanaan magaalaan Nageellee godina Gujiitti yaamamaa turte godina Booranaa Bahaatti kutuu murna PPtiin wal qabatee mormiin godina Gujiitti ka'een yoo xiqqaate lubbuun namoota 3 darbutu ifa tahe. Jalqaba torbaan kanaa keessa kibba Oromiyaatti godinni haaraan Booranaa Bahaa jedhamu onoota Booranaa, Baalee fi Gujiirraa walitti fiduun hundeeffamuun wal qabatee mormiin onoota godina Gujii keessatti ka'e yoo xiqqaate lubbuun namoota nagaa 3 darbuu, 2 madaa'uu fi namni hedduun hidhamuu jiraattonni godinichaa miidiyaaleef gabaasan. Kanneen miidiyaaleef yaada kennan keessaa dhalataa godina Gujii kan ta'ee fi dhimmicha dhiyeenyaan hordofaa kan jiru gaazexeessaa Boruu Mashii yaada Addis Standardiif laateen sababiin ka'umsa mormii kanaa magaalaa guddoo godina Gujii kan taate Nageellee dabalatee onoota 3 gara godina haaraa hundeeffamee Booranaa Bahaa jala akka galan ibsamuu akka ta'e hime. Abbaan seeraa fi hojii geggeessaan dhaabbata gamtaa Kontooma Daarimuu kan ta'e Galchuu Boruu gama isaatiin murtoo magaalaa Nageellee fi onoota 3 godina Gujii irraa gara godina Booranaa Bahaatti galchuuf darbe akkaataa aadaa, duudhaa fi seenaa uummatichaa hawaasaa waliin marii taasifamee waan hin jirreef mormiin keessummeesse jedhe. Bifuma wal fakkaatuun mormiin fakkaataan godina Baalee onoota gara garaa keessatti sababa Madda Walaabuu fi onoota biroo Baaleerraa kutaniif murni biltsiginnaatti ka'utu barame. Xumura irratti oduu gaddaa. Miseensa gameessa Adda Bilisummaa Oromoo kan turan manguddoon Oromoo Obbo Qannoo Shiboo du'aan addunyaarraa boqotan. Bara mootummaa ce'umsaa kaasee hanga gaafa du'aniitti miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uudhaan qabsoo saba isaanii keessatti qooda mul'ataa kennaa kan turan manguddoo Oromoo Obbo Qannoo Shiboo dhukkubsatanii hospitaala Naqamteetti wal'aanamaa erga turanii booda Bitootessa 2, 2023 du'aan addunyaa kanarraa darbaniiru. Dirqama qabsoo dhaaba isaanii irraa itti kennamaa ture of qusannaa malee raawwataa kan turan hoggaa ta'u, addatti Waraana Bilisummaa Oromoo WBO dirree dhiyaatti gadi dhaabuuf hojii qabsoo Addi Bilisummaa Oromoo hojjechaa ture keessatti Obbo Qannoo Shiboo qabeenyaa fi mallaqaan gargaarsa olaanaa godhaa akka turan seenaa qabsoo isaanii ni mul'isa. Sabboonummaa qabaachuu fi miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uu isaanii qofaaf bara mootummaa Wayyaanee EPRDF waggoota 10f Maakalaawwitti hidhamanii dararamaa kan turan manguddoon Oromoo Obbo Qannoon bara 2018 wayita hoogganni Adda Bilisummaa Oromoo gara biyyaatti deebi'u simannaa jila Adda Bilisummaa Oromoo magaalaa Dambi Doollootti godhame kanneen adda durummaan qindeessaa turan keessaa isaan tokko turan. Kanaan alatti Obbo Qannoo Shiboo dhimma hawaasaa keessatti gorsaa, qajeelchaa fi ulfaataa jaarsa biyyaa turan kan jedhan jiraattonni magaalaa Dambi Doolloo odaa guddaa utubaa fi dagalitu nu irraa boqate jechuun jaalala isaan hawaasa keessatti qaban mul'isaniiru. Sirni awwaalcha manguddoo Oromoo Obbo Qannoo Shiboo Bitootessa 3, 2023 bakka miseensonni, deeggartoonnii fi uummanni bal'aan magaalaa Dambi Doolloo argamanitti raawwatameera. Hordoftoota keenya, du'aan boqochuu Obbo Qannoo Shiboo irratti ijoo dubbii Addi Bilisummaa Oromoo baase oduutti aansinee isinii dhiyeessina. Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, Sagalee Bilisummaa Oromoo sagantaa Afaan Oromoo irraa oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaa ture. Qophiilee keenyaaf waliin turte gaarii. Dhaggeeffattoota keenya, kan dhagaa jirtan kun Sagalee Bilisummaa Oromoo sagantaa Afaan Oromooti. Qophii keenya oduu isin dhageessuun eegallee itti fufa. Du'aan boqochuu miseensa buleessa ABO Jaal Qannoo Shiboo irratti ABO'n ijoo dubbii baasee jira, kunooti. Du'aan boqochuu miseensa buleessa Adda Bilisummaa Oromoo Jaalli Qannoo Shiboo ijoo dubbii Adda Bilisummaa Oromoo, Bitootessa 3 bara 2023. Jaalli Qannoo Shiboo du'aan addunyaa kanarraa godaanuu gaafa dhageenyu gadda guddaatu nutti dhagahame. Jaalli Qannoo Shiboo Lixa Oromiyaa, godina Qellem Wallaggaa, Ona Sayyoo, magaalaa Dambidoolloo, ganda duwwaa 4 bakka Dhanqaa jedhamutti dhalatanii guddatan. Jaalli Qannoon umurii isaanii ijoollummaarraa kaasanii jireenya hawaasummaa ijoollummaarraa kaasee nama beekan, hawaasa keessatti dhalatanii guddatan keessatti nama jaallatamaaf kabajamaa akka ta'an seenaan jireenya isaanii ni ibsa. Jaalli Qannoon guyyaa gaafa qabsoo bilisummaa Oromoo Adda Bilisummaa Oromoon durfamutti miseensoman irraa qabee dirqamoota dhaabni isaanii itti kenne hifanne dadhabee osoo hin jedhin nama of kenniinsaan qooda isaan irraa eegamu sadarkaa oliitti baataa turanidha. Jaalli Qannoon bara saayinsiif teekinooloojiin akka har'aa kana diriiree quunnamtiin bifa salphaan hin babal'atin, bara geejjiba argatanii bakkaa bakkatti imaluun salphaan ture keessa, yeroo Addi Bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessaa ba'e nama dirree dhihaaf dirree bahaa wal quunnamsiisaa turanidha. Yeroo ulfaataa fi danqamaa sana keessa dhaaba keenyaaf utubaaf dagalee ta'uudhaan dirree dhiyaatti Waraana Bilisummaa Oromoo WBO deebisee gad dhaabuuf hojii Addi Bilisummaa Oromoo hojjetaa ture keessatti yaadaaf qaamaan, maallaqaaf waan qaban cufaan qabsoo tumsuuf shoora guddaa taphataa turan. Erga dhaabni chaartiraa bahee hawaasa keessattis hojii garaagaraa osoo hojjetanuu gara maayyiitti gaafatamaa teelee Dambidolloo ta'anii osoo hojjetanii sabboonummaa qabanii fi miseensummaa Adda Bilisummaa Oromoon yakkamanii mootummaa abbaa irree yeroo sanaa TPLF EPRDF'dhaan waggoota 10f mana hiraarsaa Maayikalaawwitti hidhamuun hiraarfamaa turan. Bara 2018 wayita hogganni Adda Bilisummaa Oromoo gara biyyaatti deebi'u simannaa jila Adda Bilisummaa Oromoo Onkoloolessa 6 bara 2018 magaalaa Dambidollootti godhame kanneen adda durummaan qindeessaa turan keessaa isaan tokko turan. Jaalli Qannoon miseensota cichoo fi amanamoo Dambidoolloon Oromoof gumaachite qofa osoo hin taane hoggana Dambidolloo fuula duraatiif kan Addi Bilisummaa Oromoo abdii guddoo irraa qabu turan. Guyyaan oolchaa hin qabu gaafa dhufuu gaariif hamaa jedhee addaan hin baasu Jaalli Qannoo Shiboo umurii isaanii ganna 73tti Bitootessa 2 bara 2023 dhukkubsatanii hospitaala Naqamteetti osoo yaalamaa jiranii du'aan boqotan. Bitootessa 3 bara 2023tti bakka maatiin, jaallan isaanii, miseensonnii fi deeggartoonni akkasumas hawaasi magaalaa Dambidolloo hedduun argamanitti sirni awwaalcha isaanii geggeeffameera. Addi Bilisummaa Oromoo ABO'n jaala kutataaf murataa osoo roorroon diinaaf rakkoon yeroo hin jilbeenfachiisin haala kamuu keessatti dirqama dhaabni isaanii itti kennaa ture baachaa turan kana du'aan of biraa dhabuutti gadda itti dhaga'ame ibsataa maatii, firoottaniif jaallan isaaniif obsaaf jajjabina hawwa. Qabsaa'aan ni kufaa, qabsoon itti fufaa. Injifannoo uummata bal'aaf Adda Bilisummaa Oromoo Bitootessa 3 bara 2023 Finfinnee. Hordoftoota keenya qophii keenya xumuraa irra geenyee jirra. Mootummaan naannoo Oromiyaa tibbana fedhaaf gaaffii uummataan ala yoonkaan osoo uummata mariisisee yaada uummataa hin keessummeessin caaseffama magaalotaaf onootaa jechuun bulchiinsa duraan ture wal jalaa dabarsuu labse. Kana hordofee diddaaf mormii cimaan uummatarraa ka'ee jira. Kanaanis lubbuun namaa darbeera. Keessumaa godinoota Baalee, Gujiif Boorana keessatti mormii cimaatu keessummeessamaa jira. Dhimma kanarratti Gujii irra nama dubbisnee akka itti aanutti isinii dhiyeessina. Tibba darbe Caffeen Mootummaa Naannoo Oromiyaa walga'ii idilee sadaffaa bara hojii ja'affaa Guraandhala 27, 2023 taa'een godinootaa fi magaalaalee Oromiyaa keessaa muraasa caaseffama haaraadhaan akka haaraatti ijaaruu ibsee ture. Caaseffamni haaraan kun ammoo uummata keessatti mufii uumeera. Sababa kanaan keessattuu godina keessan bakka ati amma jirtu kana fa'itti hiriirri mormii geggeeffamaa turuutu gabaafamaa ture. Kanaan wal qabatee lubbuun namaallee akka darbe faatu odeeffama. Mee maaliifi mormii uume? Maaliifan akkasiin jedha? Mootummaan yeroo waan kana ibsutti gaaffii uummataa kan bara dheeraa lafarraa harkifamaa ture deebisuu fi walitti bu'iinsa daangaa irratti furuudhaa fi ka jedhu kaasa. Akkamitti mormiin kun uumamuu danda'e? Mormiin kun ittuma fufeen jira. Gaaffii mootummaan yeroo dheeraadhaaf uummanni Oromoo ittiin ifaajaa ture deebisuuf kan jedhuun soba guddaadha. Lafa keenya irratti, naannoo keenya irratti fudhatama guddaa hin qabuuni. Haga ammaa mootummaan miidiyaa tiyaatirii addaa hojjechuu jiran malee, diraamaadha beektaa, uummata keenya irratti diraamaa hojjechuu jiran malee, yookaan akka artificial intelligence garagaraatuma fayyadamee roobootiidha wanni nu irratti hojjetaa jiru uummata keenya irratti. Kaan akka barbaade qalaa, kaan akka barbaade ajjechaa safuurra darbe, uummata keenya rasaasa dhiisee amma albeen ciisisee kan qalu irratti araara jedhee gaaffii yeroo dheeraa fi lafarra ture deebisaara kan jedhuun soba guddaa waan ta'eef, uummanni soba kana ammoo waa irra baree dammaqee fi waan kanaaf of jibbaatee waan godhu dhabeeti amma uummata keenya irratti olola guddaa uume. Uummanni keenya eega of bareen waan godhuun dadhabee karaa araaraanii gaaffiin keessaa hin deebi'aa kan jiru uummata soba. Haa ta'u malee, uummanni keenya dammaqee of bareera erga ta'een soba isaa kana qaatuma alaalaa ofirraa beeka waan ta'eef didee waa araaraa himu kana hin fudhanne. Wanni araaraa gubbaa irratti rarra'ee hafe malee gara keenya wanni araaraa hin jiru. Haga ammaa kanatti gaggeeffamaa jiru du'aatii uummataatii fi gubaata mana uummataatiif gubataa jira malee, waa araaraa nuti miidiyaa irra dhageenna malee, uummanni keenya ammoo abbootiin keenya miidiyaa kana hordofne waan tokko argan waa araaraa hin beekan. Tole, isa dhimma araaraatti ni deebinaati. An amma kan inni sii kaasuu danda'e waan hundeeffama keessattuu godina Booranaa haaraa jedhamee hundeeffame sanarratti maaliifiyyuu namoonni waan kana balaaleffatan isa jedhu akkanaa ibsituufan ture. Kana jechuun kan koo fakkeenyaa fi godina Booranaa irraa aanaa Mooyaalee, magaalaa Mooyaalee, aanaan Guccii fi aanaan Wacaalee, godina Gujii irraa immoo aanaan Liiban, aanaan Gumii Eldalloo fi magaalaan Nagellee Booranaa, akkasumas godina Baalee irraa ammoo Maddi Walaabuu, aanaan Oborsoo fi aanaan Harannaa Bulluq akka godina haaraa ta'anii hundeeffamaniiru. Inni kun immoo hawaasa keessatti mufii uume. Maaliif isa jedhudha gaaffiin kiyya. Maaliif jechuun kan kee bareeda. Uummanni keenya yeroo baay'eedhaa fi Nageelle jedhee kan moggaase, Nageelle jechuun ilma hangafa uummata Oromoo Gujii keessa isa tokkodha. Nageelle jechuun uummanni yeroo baay'ee Gujii fi Booranni wal dhabaa, wal waraanaa yeroo kanaan qara seenaa isii dhageenyutti daangaa irratti uummanni horsiisee bulaa waa wal waraanaa turee fi nagaa buusuu fi araddaa jilaa ittiin nagaa uummanni kun lammuu akka wal hin waraanne, lafa ittiin nagaa wal fuudhuuf, lafa uummata lamaa walitti araarsanii Nageelle jedhanii ittiin moggaasanii. Yoo kana ammoo lafti kun achiinis kan Booranaati, asiinis kan Gujiiti osoo hin jedhinuu, lafa Gujii kan ta'etti kanaan qara kan Gujii ta'uu namuun beekaa, lafa kanatti abbootiin jilaa wal yaamtee araara lammiin kun hundi nuti saba tokko, nuti ilmaan tokko, ilma abbaa tokkooti, walii horannee daangaa tokko irratti jiraannaa, lafa tokko irratti jiraannaa, walii horsiifannee, walirra fuunee, walii horree jiraannaanii, dhufaatiin keenya tokko, akkasitti jiraannaan malee wal waraannee hin jiraannu kan jedhanuuf, warra wal ajjeesee, warra harka dhiigaa jiru wali gondooree aadaa jiru qoree lafa kanarratti nagaa waan buuseef, lafa saniif moggaasa maqaa kennee Nageelle jedhee itti moggaase. Lafti sunuyyuu duraanuu kan Gujiiti. Maqaa isii qabdi. Qarsaa Bilbiloo jedhamti lafti sun. Kanaaf har'a ammooni uummanni keenya tokkummaa guddaan haga sanii cimee itti fufee, wal harkaa fuudhee nyaatee, wal harkaa fuudhee dhugee, qodaa tokkoon fuudhee walirraa dhugee, dhiiga walii sadarkaa kennuun kan ga'e, sirni moofaa aangoo irra jiru kun uummata keenya wal nyaachisuuf lafa saba tokko ija argu addunyaan katti beektu, geographical position lafa kanaa kami kan jedhu inuma beeku, lafa kana ammoo uummata keenya wal nyaachisuu yookaan akkuma kalee game kalee oldi game kana taphachuudhaaf uummata keenya harkaa fuudhee maqaa hin taane itti moggaasee, Boorana Bahaa jennee moggaanna kan jedhuun Moyaalee irraa fuudhee, Gujii irraa fuudhee, Madda Walaabuu Arsii irraa fuudhee akkasitti create godheeti kallattii tooftaa uummata keenya walitti buuse. Uummanni tokkummaa isaa yoo tokkoome, taabbii inni hin cabsine, gaarri inni hin baane, wanni inni furmaata arganne hin jiru. Waa arga ta'ee beekeen sirni moofaan kun tooftaan aangoo irratti turuu bareeni Uummata keenya walitti buusuuf tooftaa inni ittiin godhee jenna. Uummanni keenya immoo hin dallane. Ilma hangafaa tokko namuu namaa fuudhee kennuu hin danda'u. Yoo waaqi fuudhee lubbuu kennee malee kan jedhuun uummanni keenya hin dallane. Nageellee seenaanis seeraanis kan gujiite kan jedhuun uummanni keenya haga ammaa Boorana wajjin waa walii walii dhukaasa hin qabu. Sirnuma moofaa kanatti hiriira ba'u jira haga ammaa kana siin kenna. Tole, fayyaa ta'i. Mee gaaffiidhuma kanuma walitti hidhatu tokkoon si kaasa. Maaliidha? Fakkeenyaaf, caaseffamni akka kanaa oggaa taasifamu marii hawaasaatiin ta'uu qaba. Keessattuu bulchitoonni godinaa kan Gujii, hayyoonni, abbootiin gadaa, jaarroleen biyyaa waan kanarratti taa'anii mari'ataniiti murtiin kun dabarfame moo calliseetuma mootummaan tarkaanfii kana fudhateetta? Uummanni keenya marii akkasii mootummaa waliin gattee'ee gaafa takka waa'ee Nageellee dubbatee hin beeku. Daangaa kana uummata kana irraa fuunee Boorana Bahaa jennee moggaasna jedhanii, uummata lafa irraa fuudhame kana dhiisitiyyuu, uummata irraa fuudhame itti kenname saniifuu wanti ittiin kenname jiru. Uummanni Booranaa yeroo ammaa kana addunyaa akka quba qabduttuu beelaa uummata kabalame waan ta'eef, marii akkasii kana beela isaaniitiifuu addunyaa akka gurra ittiin kennine itti ukkaanfamee sagalee isaanii ol bahee akka hin mul'anne godhaa kan turame malee, mariinu Boorana irra isaaniif kennamu kanaafu, Booranaaf baha jedhee moggaasu kanaafu, Nageellee isaaf deebisee kennu kanaafu, gaafa takka lafa kana isinii kennina ba'ee, Nageelleen kun isinirraa fuudhamee tureera, kaleessa maqaa keessaniin tureera, har'a immoo isinii deebinee kennina kan jedhamee warra sanuu mariisisanii tokko hin jiru. Uummata keenya irraa mulqanee maqaa jijjiiruu kanaayyuu dhiisitiyyuu, gaafa takka Gujiirraanis Booranarraanis mariin tokko don jiraatin caaseffama ofii murteeffateen sirni abbaa irree fedhuma ofiitiin dhufee moggaasee taappellaa jijjiiree uummanni nu akka tasaa ba'e sagalii waan ta'e beektaa. Kun jechuun kaleessa uummanni Booranaa beelaan dhumaa ture, addunyaan birmattee, uummanni Oromoo bahaa dhiyaa walii birmatee deeggarsa lubbuu baraaruuf yoo guuru kanatti isaan maalan godhan? Tokkummaa uummataa kanatti waan isaan mataa dhukkubseef, uummanni kun yoo akkasitti tokkoomee, yoo akkasitti jabaate, aangoon keenya, tooftaan keenya kun hojii irra hin oolu waan jedhamee yaadaniif, tooftaa kalee achirra godhatanii ol digeenii kana qabatanii gadi buusanii uummata Booraneetiif illee urgent waan ta'e, uummata keenyatiif illee urgent waan ta'e, kallattii lamaanii waan mariisisan tokko hin qabu. Tole, kanumaan wal qabatee, keessattuu ammas waanuma kara keessanii ilaala. Shaakkisoon bakka albuudni itti argamudha. Lafa badhaadhaadha. Warqiin, albuudni adda addaa bakka bahudha. Kanaan dura magaalli suni kallattiidhaan godinaan kan waamamtu ture. Amma immoo kallattiidhaan haga Oromiyaadhaan akka waamamtu itti waamamni ishee kan jedhullee labsii sana keessa ture. Isa kanoo akkamitti ilaaltani? Isa kanallee mootummaa abbaa irree ani humna qaba, ani waraana qaba jedheetuma uummata irraa ukkaamsa. Uummanni komii qaba haga ammaa. Haga ammaa hiriira kan ba'an jiruuni waa'ee Nageellee qofa osoo hin taane, dhimma Midirookii kanaallee wal qabatee, dhimma lafa albuuda isaatiin wal qabatee hiriira yoo argaa jiraattanii, dhaadannoo uummata keenya kanaaniyyuu wal qabate. Sagalee uummata keenyaa kallattii kamiin ukkaamfama? Kallattii rasaasaatiin. Eenyutti iyyata? Yoo sagalee kana ol baattee atiin dubbatte irra shananta soorata rasaasaa taata. Hadhallee uummanni keenya waan sanillee waan walii gale hin qabu. Haga hadhaa boo'aatuma jira. Haga hadhaa karaa baatuma du'aa jira. Yoom isaa deebi'ee, yoom itti dhiiseera uummanni keenya? Tole, fayyaa ta'ii. Mee immoo waan dhimma hiriira sanaatti deebina. Hiriira sanarratti akka gabaasaaleen adda addaa bahaa jiranitti hiriirri sun hiriira guddaa ture. Hiriira sana danquudhaaf yookiin immoo hiriira sana bittinsuudhaaf jecha tarkaanfii adda addaa mootummaan akka fudhatellee ni gabaafamaa ture. Mee haalli hiriira sanaa maal fakkaata ture? Hiriirri baameera. Malkaa Sooddaa irra baameera. Adoola Reeddee irra barameera. Haraqalloo irra baameera. Hiriira kana immoo humni mootummaa bittanneessu, osuma bittanneessu, osumatti dhukaasu, lafti keenya lafee keenya kan jedhuu fi Oromiyaan biyya keenya, Bilchiginnaan diina keenya kan jedhu, uummanni keenya diinummaa ofii labsan malee Booran akkas ta'e jedhee waan walillee dhukaas hin qabu. Haga ammaati yaaduma bilxiginnaa kana lelisu sirna kufaa kana addaa jalqabee nurraa haa ka'uun jedhaatumaani yoo dhaadannoo fi uummanni keenya yoo agarsiisuun itti dhukaafamaa hin bittannaa ammaala deebi'eetuma dargaggeessi kan rukutame inuma rukutamaa, kan qabame inuma hidhamaa, kan qaba kan hidhame ammoo inuma reebamaa, anuma ajjeefama. Ammas akkasuma kan du'ellee baay'eedha, kan reebamee caccabellee baay'eedha. Haga ammaa saniinuu hin jilbeeffannee ba'u jira. Mee namoota hiriira ba'an keessaa akka odeeffannoo tokko tokko jedhutti namoonni wareegaman illee akka jiranidha kan ibsu. Wanni kun hagam dhugaadha? Guyyaa kaleessa nama 6tti du'ee ture. Magaalaa Haraqalloo keessallee ijoollee qabamanii mana hidhaa seenanii achi keessallee reebamanii kan du'anillee jiranii. Gara wanna didda daawwaa kanarralleetti akkasuma namoonni baay'inni isaanii kun kan reebamanii mana yaalaa dhaqqabuu dhabanii mana sirreessaa yoo seenanii kan du'anillee jiran, kun ammoo kan lubbuun dandamatanillee jiran. Namoonni walumaa galatti akka nama 6 akka du'etti odeessa guutuu qabu. Namoota wareegaman kana maqaadhaan kan yaadattu jira kan maaliifi odeeffannoon kun odeeffannoo miidiyaa irratti darbu waan ta'eedhaaf odeeffannoo qabatamaa akka ta'uudhaaf namoota maqaa isaanii beektu yoo jiraate yookiin naannoo isaan naannoo dhaloota isaanii keessattuu ganda kanarraa nama akkas akka jedhamu fa'aa wareegameera kan jedhe nama naa tuqxu qabdaa maqaa isaanii. Tole, bareeda. Ani maqaa isaanii amma ijoollee beektaa aanaa biraan jiraadha. Isaanis aanaa biraa ijoollee jira. Baay'inaan ijoollee aanaa lamaati kan miidhamanii. Ijoollee kana ammoo maqaa isaanii funaanee isiniif deebi'a. Iddoo isaan jiraatanu, garee aanaa isaan keessa jiraatanu, ganda isaan keessa jiraatanu, garee isaan keessa jiraatanu hunda isaanii walitti qabee isiniif yoo deebi'een agartanii naaf galcha. Tole, aanaa kam miidhamee fakkeenyaaf? Adoola Reeddeetii fi Haraqalloo irra baay'inni isaanii. Tole, fayyaa ta'e. Mee akka amma immoo akka hawaasa keessa dhiisnee mee akka nama dhuunfaa tokkotti siin gaafadha. Akka mootummaan jedhutti bu'uureffamuun yookiin hundeeffamuun godina Booranaa kun rakkoo hawaasa sanaa furuu kan danda'u yoo ta'e, hawaasni kun hawaasa aadaadhaaf, seenaadhaan, duudhaadhaan kan walitti hidhatudha. Daangaa lafaatiif qofa osoo hin taane gara fuulduraatti jijjiirama bu'uuraa akka isaan jedhanutti ni fida yoo ta'e, wanni hundeeffame kuni rakkoonsaa maalidha jetta? Hundeeffanni Boorana Bahaa jedhee hundeeffamu kun uummata keenya qoqqooduuf, diinaa saaxiluu fi tokkummaa uummata keenya bittinneessuu alatti sirna duudhaa jaalalaa fi tokkummaa uummanni keenya waliin jiraata jedhu tokko hin qabu. Kaayyoo tokko hin qabu. Kaayyoo inni qabu kaayyoo gabroonfataa aangoo irra tursuuf structurally isaan bocatanii alatti uummata keenyaaf waan fayyadu tokko hin qabu jennee ana dhiisiitiyyuu abbootiin keenyayyuu kanuma dubbatu hagamma uummanni hundinuu. Tole, jiraataa godina Gujii haala naannoo sana jiru irratti yaada bal'aa nuuf laatte. Xumura irratti wanni ati jettu yoo jiraate, maaliifan kana siin jedha, jalqaba irratti waan araaraa faanaa kaastee turte. Araarri kun araara isa kam akka ta'ellee sirnaan naa hin ibsine, kallattumaatti seentee naaniin addaan si kute. Isa sanallee itti dabalte wanni kun osoo na gaafattee raatte kanatu na hafee dhaamsa immoo akkasii dabarfachuun qaba ture jettee wanni si hafe yookiin wanni yaaddu yoo jiraate, carraa maayisii laadhee afgaaffii keenya kanumaan xumurra. Tole, galatooma carraa waan na laattanii fi keessattuu godina Gujii Lixaa aanaa Galaanaa keessatti iyyuu mootummaan akka addunyaan dhaga'uu fi dursa maal godhaa, yaamicha araaraa jedhee nagaa buusuu fi kaayyoo tokko gad buufatee ture, diriirfateen ture. Haa ta'u malee sareen qaroonii untee qodaa qadaaddii jedha Gujii. Kun jechuun naannoo keenya keessatti rakkoon jiru rakkoo ulfaataa, rakkoo hammana hin jedhatamne. Ani ka ija kiyya argu aanaa Galaanaa keessattiyyuu gocha safuu darbe yeroo ammaa kana mootummaa harka tokko araaraa'edha. Harka kaaniin lola hammana hin jedhamne. Kutaa waraanaa tokko aanaa tokkorra kaa'ee, kutaa waraanaa tokko aanaa tokkorra kaa'aa. Haga ammaa guyyaa kaleessaa hin gaddaa jechuudha. Guyyaa 22 jechuun aanaa Galaanaa ganda Booree keessattiyyuu nama lama ajjeesanii kan guurraan ajjeesuu ilma namaa yoo tokko tokko inuma ajjeefamaa, nama innocent people, nama ta'e, nama waan tokko ittiin hin yaadamne, nama Qotatee bulu, loon horsiise, loon faana deema, tiksee loonii ajjeese. Maaliif du'a namni kun jedhee nama reebuu dhaqe. Isa san akkasitti gadhiiseedhaneetumaan albeen goorraa kuu afimuuzii afaanitti qaleeru. Nama afur bakka tokkotti yoo qalanuuni, maqaa araaraa kun addunyaan iyyuu maal akka ta'e hin beeku. Waa uummanni keenya keessa jiru, uummanni keenya rakkoo hammaataa rasaasan du'u namuu hin sodaatu. Ija tokko duutaa qalta dhaabsisanii hin qalu. Gocha diinaa loo akka loon gorra'anutti gorra'aa waan jiraniif, addunyaan uummata keenya kanaaf gurra kennee akka dhaga'ee gocha diinummaa sirni aangoo irra jiru uummata keenya safuu ka irraa mulqe, humni isaan gadi babbaasani haadhotii keenya kan gudeedu, shamarran keenya kan gudeedu, abbaan mana jiru yoo fedhan abbaa rasaasaa jiru, yoo fedhan fixxinnii hidhanii abbaa masossoo ilaalateedha. Ati deeggaraa shaneeti kan jedhan, uummata waan tokko hin beekne, uummata beelli qaban, uummata loon irra jiru qabi waan nyaatu dhabee ka irraan du'e, ka godina Booranaa qofan laalama, ka Gujiin keessa jiru ka itti hin laalle. Gujiin lamaanuu lafa dheedaa bishaan ka jiru tokko ka hin jiraatin. Uummata kana mana seenanii yoo fedhanii mana ittiin guban, yoo isaan jalaa baqatanii deeman mana ittiin guban. Jaarsa mana dhibamee jiru, ati maali, gorsaa shaneeti, jaarsa shaneeti, adaraa iyyaatiin sitti bulchitan kan jedhanu ka achuma ajjeesan. Yoo fedhan ammoo gadi bakka naafe gorra'uun tola jedhanii sirna ajjechaa gosa lama gaggeessanii beekta. Rasaasa dha'uu wayyamoo irra ejjanii gorra'uu wayyaa kan jedhanu, kan kun immoo gorra'uu fala, kun immoo ajjeesuu rasaasan mala kan jedhamu, tooftaa akkasiitiin gaggeessaa jiran. Addunyaaf gurra nu buusaati uummata keenya kanaaf birmannaa addunyaa akka nu gootu. Nuti nama tokko hin qabne, waaqa alatti. Waaqa alatti rakkoo hammaataa keessa jira. Nuuf birmadhaati addunyaa gurra nu haa buusa. Mee tole, silallee dhaamsa jedheetiin gaaffii maayisii kaase. Haa ta'u malee, yaadni ati xumura irratti naa kaafte kun akkan deebi'ee gaaffii biraa si gaafadhuudhaaf na dirqee. Maalidha seete, namoota yookiin siviilii, ummata fayyaaleeyyii tiffatee bulaa ajjeesanii qalanii naan jette. Eenyudha kan kana godhu? Maaliin immoo adda baafattanii isaan ta'uu bartan? Humna mootummaa makalaakaa jedhee bobbaase kanattuu uummata keenya yoo ajjeesu ija guutuu argina, ragaa guutuu wajjin. Maaliifan akkasiin jedha? Mootummaanis yeroo adda addaatti mormiin akka kanaa yookiin himannaan akka kanaa gaafa irratti dhiyaatee jedhu, maqaa mootummaa balleessuudhaaf jecha namoota hidhatanii bosona keessa jirantu huccuu yookiin uffannaa akkas mootummaan uffatu uffatanii yakka kana raawwatu malee qaamni mootummaa waan akkasii hin godhuu jedhaniitu mormu waan ta'eedhaafani gaaffii kana sii kaase. Tole, ani uummata malee waraanaa miti. Akka nama tokkootti waraanni Adda Bilisummaa naannoo keenyaa hidhatee socho'u baay'een jira. Garuu dhiibbaa kana hagas kan jedhu, gocha fokkisaa akkasii kana kan uummata keenya ajjeesu, kan uummata haadhotii keenya kan gudeedu, obboleewwan keenya kan gudeedu tokko arginee hin beeknu haga ammaa. Waan tokko nyaata iyyuu uummanni keenya kadhatee, koottaa gora, yoo buna dhugaa jiraatanii koottaa dhuga jedhanii isaan gorsaneeranu, dhuganii darbanii malee, kallattii bobba'aa ofiin deemanii malee gaafa tokko gocha akkasii hin goone. Nu manuma jirruun kallattii kana uummanni kun hin bobba'a, iddoo kana balaleeffata, iddoo kana qubatanii jiran waraana Adda Bilisummaa Uummata Oromoo jedhamee barbaadaa warri dhufe, uummata keessa warri qubate, uummata keessa warra kana baasuu danda'a jedhee mootummaan kan itti erge, gocha fokkisaa, gocha badii, gocha diinummaa akkasii kan hojjetaa jirutti warra mootummaan erga raayyaa ittisa biyyaa jedhee kan maqaa itti moggaase, uummata keenya kaleessa inni abdii mootummaa kanarraan kan qabu waggaa 2 hadhaatiin dugdaa gadhaa ta'ee itti mul'ataa jira. Maaliif? Dararaa mootummaa itti fidu, humna waraanaa ganda tokko keessatti waraana 2000 walitti bobbaasu, kutaa waraanaa tokkotti bobbaasu jechuun diinummaa lafa irraan tooftaa biraatiin uummata keenya Gujii jedhamu kanaayyuu lafa irraa balleessuuf, eenyummaa isaa, seenaa isaa lafa irraa duguugee balleessuudhaaf kan karoorfate jennee akkasitti itti amanna malee, kaayyoo inni warra kana, warra hidhatee socho'u kana balleessuuf, adamsuuf ittiin fide tokkotti milkaa'inni hin beeku. Warra adamsuu odoo hin taane, uummata nagaa, uummata fayyaa, uummata tiffatee bulu, uummata qotatee bulu manarraa gubaa, kadhagge ajjeesaa, goorraa akkasitti jiraatan malee, gaafa tokko warra kanatti dhukaasee, warra kana ajjeesee qabee uummata mul'isee isaantu isin dararaara. jedhee lubbuun kan jiru kan du'aa reeffa isaanii kan uummataa agarsiisu tokko argine. Uummata nagaa yoo ajjeesu argine. Reeffa kan gubu argine. Tole, maqaa dhaggeeffattoota Sagalee Bilisummaa Oromootiin akkasumas hordoftoota keenyaatiin yaada bal'aa haala jiruuf jireenya hawaasaa dabalatee rakkoo hawaasaa naannoo keessattuu godina Gujii keessa jiru bal'inaan nu kaasuu keetiif hedduu galatoomi. Gara fuulduraattis haalli fakkaataan akkasii yoo uumamu kan deebinee walitti deebinee wal iyyaafannu ta'a. Maqaa hordoftoota keenyaatiin har'a kanumaan haa xumurru. Fayyaa ta'e, ulfaadhu, horii buli. Galatooma. Mama eh, Mama Africa, Mama ayo. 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 Oromoon sabni koo guddicha Afrikaa, abbaa sablammiidha. Odaadha caayaan kee, gadaan bulchiinsa kee dimokiraasii dhugaa, jaalachuuf hammachuu mirga dhala namaa, qaroomina hundee bu'uuraa ganamaa. Hamaanuun godhinaa, xuriinuun faalinaa, nu namatti hin buune, biyya ormaan saamne, mirgaaf dhuguu qabna. Addunyaaf fakkeenya sabni koo durumaa, lammiin koo gaarumaa. Mama eh, Mama Africa, Mama ayo. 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 Bishaan si gaafatan aannan namaaf laatta, keessummaan si bullaan si reebee bulchita. Dee'imaaf dhadhaa kan kee alagaa dhasoorta, galanni kee lammiitoo gaaf tokko mul'ata, seenaatu dubbata. Galanni kee lammiitoo gaaf tokko mul'ata, seenaatu dubbata. Gaddaa fi gadaadhu waaqarraa muudamne, uummata gaarii seenaa waara qabna. Bilisaan dalanne, mirga guutuu qabna. Sittiin dhiifnu tuqa, dhumneetti dhabamna. Lafeensi ijaarree dhiigaan si teessina. Sittiin dhiifnu tuqa, dhumneetti dhabamna. Lafeensi ijaarree dhiigaan si teessina. Mama eh, Mama Africa, Mama ayo. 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 Gurraacha garaa garbaa, leemmoo garaa dhaliila, irree keenya jabeessi taasisi yaa Rabbi, qeerroo qeerroo akka sibiila. Ayyoo. Egaan dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya Sagalee Bilisummaa Oromoo har'aaf jenne kanumaan raawwatee jira. Nu faana ta'uudhaan qophiilee keenya waan hordoftaniif galati keessan bilisummaa ta'u jenna. Sagantaa Roobii dhufuun hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa. Injifannoon uummata Oromoof.